Bahi jireenya namaa Ana jidduu. rukutte. Bahi siin jedhe. Ana jireenya- rukutte. Jireenya namaa jidduu bahi. Eessa? Bahi siin jedhe jireenya namaa jidduudhaa bahi. Baatamoo. Bahi. Baatamoo. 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 Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtoota hordoftoota Wabii Tube akkam nagaa jirtu fayyaa keessan. Fayyaa akka taatan abdii guddaan qabaa jechuudha. Har'a waan haaraa qabadhee dhufeetiin jira jechuudha. Wabii kana dura maaliin beektanii har'a maal ta'uudhaa deemaa jechuudha. Hunda keessanuu maal? Hunda keessanuu jechuudha. Gaaffii maal gochuuf hin deemaa Fatiyaa oshee waliin mari'annee fatishaa piraank gochuuf hin deemaa jechuudha har'a. Maraattuu taheen piraank gochuudhaa deema Fatiyaa jechuudha. Maal akka jedhuun achuma keessatti kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Isheen dhuftee naannoo kana jirti. Oshee waliin mari'anneeti naannoo mana osheetti kan isheen jirtu. Oshee wajjin mari'annee jirra. Maaltu akka ta'uudhaa deemu wajjin ilaalla jechuudha. Fatiyaa ጉድ ነው ማረጋት ጉድ ነው መሰራት ዛሬ ማለት ነው። ይኸው akkuma argitan maateeriyaalii kiyya hunda qopheeffadheen jira. Hundumaa jechuudha. Maraattuun ta'uu deema jechuudha. Maraattuu na duukaa bu'a. Kaameraa kiyyaniin dhoyfadha. Bareecheetii isa booda fatisha waan ajaa'ibaan irratti hojjedha jechuudha. Waan kana dura argitee hin beekne. Maaliif hin gara dachee kanaa dhufee maaliif uumamee akkasiin jettu ishii godha jechuudha. Otoma oshee mucaa jedhamu kana birattuu kalaa'uu baadhee akkasiin jettuun isii taasisa. Umrii isii sirrii akka isiin dubbattu godha har'a. Na argitarree. Bakka akaakayyuu isii akkasiin yaadattu isii taasisaa. Na wajjin bu'aa. ንፍጣም በግ ነው ማረጋት። 99 ሞኝ 44 ጅል በቃ ajaa'ibaan irratti dalaga. Akka caalaatti sirrifannee maraattuu isa sirrii san yoo tahee ni naatii waan ta'eefi Asuma biraan dhokadhaa jechuudha. Kaameraamaan bakka ta'etti kaameraa dhoksi. Asumaa hin qaba jechuudha. Akkuma isiin gadi baateen itti utaalee ma isii qabadhaa jechuudha. Duukaa bu'u. Yaa bareedaa uumaa kan jettee akkarraa na gooteen fudhatii jireenya kiyyarraa situnaan taphatee. Kabajamtoota hordoftoota keenya dhufaa jirti. As gahaa jirti. Dhufteerti. Gara hojii kiyyaa seenaa jirti. Dhuftee. Ayee dhufaa dhufaa jirti. Kunoo dhuftee jirti. Ni waama jechuudha. Ni waama. Eh. Kabajamtootaaf daawwattoota keenya jechuudha dhufaa jirti. Guutumaa guututti ittiin jijjiiramaa jechuudha. Ati ittiin jijjiiramaa. Fatiyaa! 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 Kottu! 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 Kottu as! Eh? Kottu! Si Na waaman jira. beektaa? Kottu! Kottu dhagaa kana bakka lamatti si baasa. Mee mee luka tokko kaasi. Luka tokko kaasi. Kottu mee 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 luka tokko kaasi. Mee deemi. Kottu! Kottu! Dhaabadhu. Gudii nama maraatu. Bini keessa baate. Eessa na bahe? Eessa na bahe? Eh? Maqaa kiyya waami. Wabii naan hin jedhin. Wabii hin jedhin. Hin jedhin. Hin jedhin. Wayne wabii. Maal taate? Wabii maal taate? Birrii naa kenni. Eh? Birrii. Waan nyaataa naa kenni. Waan nyaataa. Wanni naa kenni. Ka asit dibatan san naa kenni. Ka asit dibatan san. Kana kana dibadhe akka kakkeetti bareeda. Eh? Fatiya. Fatiya birrii naa kenni. Wabii garuu Eh? Wabii waan hin jedhini. Wabii hin jedhin. Wabii kaleessa nagaan hin turre maal taate? Wabii hin jedhin. Wabii wabii. Wabii hin jedhin. Wayne yaa rabbii kiyya. Wabii maal taate? Wabii kaleessa nagaan turre maal taate? Birrii naa kenni. Birrii. Wayne wabii maal taate? Maal si argate? Qarshii naa kenni. Qarshii Maal naa taate? kenni. Fatiya qarshii naa kenni. Eh? Qarshii naa kenni. Wabii hin jedhin. Karaa Qarshii. Birrii naa kenni. maal Birrii taate naa wabii? kenni. Wabii Birrii. kaleessa nagaan turre maal taate? Birrii naa kenni. Maal taate? Birrii. Maal taate baallaa? Birrii naa kenni. Birrii. Wabii garuu maaltu si argate? Hin beelee bara. Wabii na qosaarte Hin moo? beelee. Anatu hin beelee. Dafi kaa birrii naa kenni. Wayne wabii maal ta'e maraate Fatii moo birrii yaa naa rabbi? kenni. Fatii birrii naa kenni. Wabii dhugaadha garuu? Hin beelee bara. Eenyumaan gaafadha? Kana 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 Wayyoo! kana nyaadhu. Sa'aatii kee naa kenni. Sa'aatii kee naa kenni. Mee sa'aatii kee sa'aatii kee achi Wabii! achi kan godhadha. Fuddu. Sa'aatii kan kee hin bareeda. Eessa godhadha? Eh? Eessa eessa bira godhu? Wabii maal taate? As- Wabii garuu dhugamaa? As bira godhu kana Wabii! Fatii Fatii eessa sa'aatii eessa godhatanii? Wabii maal taate? Maal si argate? Eessa godhi? Maal si argate? Fatiyaa! Anis? Fatii Maal si argate? eessa godhu ture? Wayne wabii Natti maal ta'e yaa rabbi? Fatii natti birrii Fatii birrii Dhugaa dhugaa jirta natti taphatiin wabii dhugamaa moo? Namni kaleessa nagaa qabu maal ta'e har'a? Fatii birrii kana si godhu ture? Garuu wabii maal taate? Eh? Maal taate garuu? Birrii naa kenni kaa. Maal si argate Hin wabii? beela'e. Hin beela'e. Rabbii kiyya yaa rabbii kiyya. Wabii hin beelofte? Eh? Hin beelofte? Ee Dhugaa moo? birrii naa kenni. Birrii naa kenni kaa. Kun hoodhu. Kun birrii miti bar. Kun birrii. Wabii garuu maal taate dhugamaa moo? Hin beeku naan jettee waraqaa tana kennitaa mi? Wabii. Kun birrii miti kun birrii miti Fatiyaa kanan barbaadu kan fudhan sika. Kana miti birrii bira naa kenni. Maal Birrii taate bira. boo Allah? Birrii bira naa Harka kenni. godhatte ofirratti? Kun maali miila kee irra jiru? Maali? Dhiisi kiyya kiyya. Maal taate? Eh? Maal taate? Naa kenni. Ne jibbitanii mi isin? Wabii maal taate? Hiriyoonni Wabii maal hundi taate? keessan na jibbitanii mi? Maal taate? Eenyu si jibba? Hundi Eenyu si keessan jibba? hundi Wabii si keessan jaalannaa na baala? jibbitu anu hundi No, no, keessan wabii namni si tokko jaalannaa. namni tokko nan jaalatu. Ani wabii maal ta'e anuma? Namni tokko namni tokko namni tokko iyyuu nan jaalatu. Qoy wabii kaleessa nagaa turte mi maal taate? Nan barbaadu hundi keessan iyyuu nan Wabii. barbaadu. Wabii maal taate? Yaa Rabbi. Wabii wayinii maal taate? Namni kaleessa nagaa ture mi maa akkamitti akkana ta'uu danda'a maal taate? Wabii Birrii naa kenni kaa. wabii hoon bilbila koollee fudhu maal taate garuu? Homaa nan godhu. Maal taate ishii mi maal taate? Hin barbaadu. Maal taate? Kana waan tokko iyyuu hin barbaadu. Waan akkasii hin barbaadu. Nan barbaadu. Biyya kana na Kun ammoo maal ofitti goote beektu? Wabii maal kun ammoo maal ofitti goote wabii? Namni Wabii ishii kaleessa kaleessa na yaadatte? namni dhufaa Kaleessa wal argine mi nagaan? namni dhufaa jira. Dhufaa jira. Na dhoosishi na dhoosishi as biratti Ana argan na argan na argan hin socho'in hin socho'in as bira na argaa jiru hin socho'in na dhoisi Wabii maal ta'e? na dhoisi. Fatii Fatii na dhoisi kan na argaa jiru bara. Wabii maal ta'a? Naa kanaan jiru. Na Mee ajjeesu. maal taate Na qoy? ajjeesu. Maal si argate guyyaa tokko keessa? Yoo na argan na ajjeesu. Eenyu si ajjeesa? Hmm? Nama wal dhabdee jiru? Eh? Eenyu eenyu wal Na ajjeesu. eenyu wal dhabdee? Na soqaa jiru. Eenyu si soqe? Mee mee maalumaaf akkana taate natti himi. Ila kun achi keessa achi keessa achi keessa. Gajjedhi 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 jala jala gajjedhi. Wabii! Jala gajjedhi. Wabii yaa Rabbi maaluma? Wabii! Wabii mee maal taate natti? Maal si argate? Hmm? Wabii nu yaadattee kaleessa bar kaleessa ilaaqana wajjin nyaannee wajjin turree kolfinee taphannee gargar baane. Wabii na bayitee garuu? Wabii na beetee? Ana jechuun ana ana kana maraache eenyudha sitti fakkaate sima mataa kee sima mataa simatu na maraache sima sima mataa keetu na maraache simatu na maraache sima sima maaliif jireenya namaa gidduu maal goota jireenya namaa gidduudhaa maal goota hin baatu jireenya namaa gidduu gaafa jalqaba irraa eegalee sitti himaan turreen bahi siin hin jenne jireenya osheetii fi bahi gidduu Sababa kee naan bahi hin siin hin jedhin, jenne sababa kee naan hin bahi jedhin. siin hin jenne bahi hin jenne bahi hin jenne ati maaliif hin baatu jireenya namaa gidduudha maan baatan maal nama maraachistan jireenya namaa gidduu Situ na maraachaa jira. Situ situ siifii fakkaatu takkeetu na maraachaa jira. Si si mataa kan kee mataa kan kee jireenya Akka naan hin jedhin, maaliin jireenya hin namaa keessaa godhatin? bahee yoo jedhe maaliif hin dhageenye? Maal dhageenye isin? Jireenya namaa Jireenya keessaa bahee yoo jedhe jireenya maaliif hin dhageenye? Jireenya maali? Maaliif hin baatu ati? Jireenya oshee fi bunee gidduu maaliif hin baatu ati? Maal baatu ati? Jireenya maali? Maaliif hin baatu ati? Maal goota isaan jidduudha? Maal goota? Bultii horatanii jiraachaa jiru mii? Maal goota ati achi keessa? Maal goota? Nan qabina nan. Kanammaa marti Natti hin qoosaadha. deemin qoosa tokko iyyuu miti. Qoosa miti. Qoosa miti. Isintu na maraachuu jira. Isintu na maraachaa jira. Sitti qoosaan jiru. Bahii jireenya namaa gidduudhaa bahi. Namni haa jiraatu bahi. Wabii. Jireenya namaa keessaa baha. Dhiisaa waan nama. Isintu na maraachuu jira. Jireenya namuu kee kan jeeqne tokko illee hin jiru. Sitti Us. mee tasgabbaayati. Callisi. Jireenya nama tokko iyyuu jeeqne hin Callisi. jiru. Ila Jireenya mataa keenyaa jiraataa bahi hundi jedhee sitti keenya iyyuu. himeen kana dura. Yeroo meeqaan sitti himeen kana dura. Yeroo meeqaan sitti dubbadhe. Dhiisi hin jenne waan kana. Namni haa Sadarkaa jiraatu kanarratti siin hin geessa jenne. jedhee illee hin yaadne. Maaliif maaliif dhabeen jiraan ayyaantuu odoon arguu ija kiyyaan dhabeetiin jiraan. Keeniyaatti nagattee deemtee jirti. Atis dhuftee dhalaa wanti jedhamtan kun maaliif jireenya namaa jeeqxu? Maal Jireenya goota as eenyu keessa? jeeqne jireenya mataa keenyaa Callisi jiraataa jirra. dubbatiin. Us. Us. Bahi jireenya Ana namaa ana jidduu. rukutte Bahi siin jedhe ana jireenya. rukutte. Jireenya namaa jidduu bahi. Bahi siin jedhe jireenya namaa jidduudhaa bahi baatamoo. Maal goota jireenya namaa keessaa? Jireenya eenyu? Maaltu si Ati fide? waa'ee jireenya eenyu haasofta wabii? Maaliif dhuftee siin jedhaati? Oshee fi bunee gidduudhaa maal goota? Waa'ee jireenya koo jireenya koo jiraataara. Waa'ee jireenya koo sin galchu. Maaltu si Sin maaltu si galchu. fide? Waa'ee jireenya koo jiraataara Maaltu bakka. nan galchine? Maaltu nan galchine? Yeroo dhufu kana keessatti na boochiste aha kana natti himuufi booddee kee. Uusi. Callisi. Ani maraadhee miti. Si isuma dhugaan siin jechuu jira. Dhugaa ani Ela. ani ammoo waan ati taateen wallaalee miira Hin qa- boo'ichaa keessa Na- seenee. Na dhaga'i. Ani maraatummaa homaatu hin qabu. Ani nama nagaadha, nama fayyaadha. Garuu maaltu na Maal aarsa si natti fakkaata? Dhugaan gaafa badu na aarsa. Dhugaan gaafa badu ni Dhugaa aara. eenyu bade? Ija keensi keessa yaasa. Dhugaan Ija eenyu kee- bade? Maal gocha? Waa'ee jireenya koo sin galchu. Maal goota? Wabi. Maal goota? Nan Wabi. galchuu miti quba achi narraa qabi. Waa'ee jireenya Gadi koo sin quba galchu. kee gadi qabi. Hayi. Qabi quba narraa gadi. Maal goota asii? Maaltu si fides? Wabii waa'ee jireenya koo sin galchu. Quba kee Waa'ee jireenya koo jiraataa jira bakka sin galchu. Quba narraa gadi qabiin sin Qabi atilee narraa afaan kee. Natti hin dubbatin. Fatiya. Fatiya caccabsee lafa si kaa'a. Natti hin dubbatin. Serious. Waa'ee jireenya koo wanni si galchu tokko illee hin jiru. Ati maalidha wabii kana No. ana dha'uuf Homaa waan ati fiddu tokko hin jiru. na dha'iin harka kee narraa kaasi. Hooma takka waan Akkamitti na dha'uu dandeessa? Maal gootaati jireenya namaa? Jireenya namuu kamiyyuu jeeqee hin jiru. Jireenya Maal mataa koo barbaadda? jiraataara. Maal barbaadda? Jireenya koo waa'ee jireenya koo sin galchu nan gaafate. Lakki waliin jiraachaa jiruumi ijoolleen kun. Wajjin jiraachaa jiruumi. Maaltu baadare? Maal barbaadda? Maaltu maal ta'e? Maal gootaa? Waa'ee jireenya koo maal si galche? Maaltu nan galchine? Nani waa'ee jireenya namaatiif maraataa jechuudha. Jaalata walitti amaraatummaa homaatu hin qabu ani. Dhugaadhaa siin jedheen jira. Bakka kamittuu iddoo kamittuu dhugaan na dhukkubsaa. Dhugaadhaaf hin dhaabadhaan. Maaltu si fide isa? Bakka waa'ee jireenya koo wanni si galchu tokko illee hin jiru bakka. Lakki. Ayi waa'ee jireenya koo jiraataara. Come on. Narraa callisu. Kottu. Jireenya kan kee kana miti. Dubartiin asii achi deemtu nikaa tokko malee dhiira nikaa qabu wajjin asii achi deemtee dhaabattu ijaan arguu mannaa du'uun jaaladha. Du'uun filadha. Gaafa jalqabaa sitti himeen jira. Kana dhaabanii. Amma narraa callisi. Quba kee gadi qabi. Narraa callisi Quba bakka. kee gadi qabi. Narraa usi siin Quba kee jedhee. gadi qabi. Narraa us bakka. Atuusi. Waan ati butucheen asitti si biraa Wabii deema. dhugama Si butu- dhugama na sirra dha'uuf harka deemeen narratti si- kaaste. Hayi. Bareecheen sidha. Bareecheen jechuudha. Ila jireenya namaa gidduu Bareecheen sidhaa? dhaabbati. Sirriittiin Eenyuun sidha. ni ati kana dhooftu? Maal maal fiddaa hoo? Mee wama Wabii. tokko waan fidduu hin qabdu. Waa'ee jireenya namaa jireenya namaa diigdee naan hin jedhin jireenya keetu hin beektu. Dugda kee irratti dhalaa meeqa guuttee baattee tiniin kan keeyyuu hin beektu kan nama. Namni jalqaba kan ofii beekuu qaba okee kan namaa haasa'uuf iyyuu. Kottu na bira. Kan keetu hin beektu. Neeli. Iswaan bitoon hin dhuftee mi gara Kan keetu hin beektu. Kottu natti anaa turi kaa. Namni waa'ee jireenya ofii osoo hin beekin. Na kan namaa dhagahi kaa dubbatu. akkas miti bara. An kiyya bareechee beekeen nama barsiisuudhaaf bahe amma gara dirreetti jechuudha. Kan kee Tumeen sirreessi isin barsiisa waan kan isin kee jedhamu. sirreessi kan kee Ila. sirreessi jalqaba. Nayi na baadhu itti baadheen deemeen nin buusee hin galche gara warra ishiitti jechuudha. Hin bahe. Daandiirraan qaba. isiidhaan deemaa Gaafiin ture. qaba Naa turi kaa nin xumura na xumursiise. Hin gaggeesse ofirraati. Hin galte gara mana isiitti jechuudha. Argattee bakka as biraa dhaabate jireenya kiyya akkasii. Ni kaa Akkasittiin irraa isii qabdaa siin barsiise. jedhee ishee gaafa dugda kee irratti dhalaa guurtee baattu ni kaa qabda dhalaa saniin irraa. Haa Ni kaa godhannu. qabda waa'ee ni kaa ni kaa itti kana manatti dubbattu. Kottu kaa. Naa turi. Itti hin fufnee bara. Amma dirreerra baatanii viidiyoo isin kalee sadeen Dhalaa dugdatti baattu ni kaa qabda. Buusaan Ani jira ndom dugdatti ofirraati. na baatu miti. Eh. Yoos nagaan gaafadhe malee jireenya jidduu keenya humaan jiran waa'ee gana as. kan darratti baatu nikaa malee nama kan of amta jettu. Ani bar kottu kottu. Of eeggadhu yoo Kottu na haasoftu. bira. Quba kee gadi Of qabeeti. eeggadhu na Quba kee haasa'a. qaqqabi namarraa. Hayi qubaan namatti ol hin fiigin. Dakalaa ol akkas namatti hin ta'in ati. Wabii hedduu naaf jira. No isa miti. Bakka Na dhagaye anaatiin jechuudha. ananatti quban qabinaatti illee quba na qabu jirta beeyte. Kottu na bira. Na dhagaye. Nama caqasii dura iyyuu keetiin dura jechuudha. Dura waan namni siin jedhu fudhu jalqaba. Sumaafin sitti iyyuu jira. Dhalaa musliimaa gaafa daandiirra deemtee dhiira wajjin akkasitti iyyitu namatti hin tolu. Dhalama atis bar ilma musliimaati kan dhalaa Dhaabeetiin dugdatti jiraa siin baay'ee jechaa jira asfaaltii gubbaa deemtu suni. Dhiiseen jira siin Ilma jechaa jira. musliimaati. Kottu ila maaliif hin dhageenyedha. Ila ani ishiis yoo taate jechuudha gaggeesseen jira firraatii jechuudha. Wabii quba natti hin qabimee calliste. Dura bareecheen si qaba. Qubaa miti waan biraan sitti qaba. Kanaan ija keessa kaa'u. Ijaan si hin kolfiin. Homaa waan nama kolfisiisu hin jiru. Ara dhugaa na Waanuma kofalchiisu takka jira jechuudha. Waanuma sirni takka. kee. Hayi waan nama kofalchiisu hin qabu. Waan nama Qooyi sittiin hima. Na caqasi. ati eenyu si Shamara waan hayyameeti taateefi ani. kana dura dhiiseera jettee Ande kottu na bira. Kottu. Natti dhufteemi. Intalli tun na dhufteemi si jaaladhaan jettee natti dhufteemi. Na jaalattaami. Hayyee maatii kee bira gaheen nikaa godheen sana booda xumureen gara jireenyaatti seennaadha ani kanneen jechaanii ture jechuudha. Kanaan itti qaaqaa ture. Kanaan itti himaa ture. Isittis yoo ta'e. So kana dura wanti yeroo akkas gochaa turte isaanii nikaa irraa qabdamoo nikaa siidhaniiti moo maal inni ati? Haa hidhannuun jechaanii ture. Caaltee dhufte akkuma kee kana Bakka jechuudha. ammas quba natti hin qabinii Ati makkas waan naa godhi. fuulduratti ta'uu hin beektu quba narratti hin qabin. Na caqasi Haasaa anaatti. ilaalcha naaf qabdu kana sirreeffadhu. Na caqasi. Bakka Ana jechuudha. waan biraan barbaadu haasaa Waan irraa. ati gootu jecha laa jala sarareessitti. Kaniin siin jedhu. Ati amma waan gurbaa kana wajjin eegaltee odeessa jirtu kana ni dhaabda moo hin dhaabdu? Siin galchi waa'ee isaanii. Maaltu nan galcha? Kan keetuu dura hin beekne. Hin dhaabduu mi'eeti. Kan keetuu dura hin beekne. Kiyya bareechee hin beekaa Hin siin jedheen beekne jira bara. dhugaa dhiisi. Na- Tokko tokkoon sitti himuu danda'a. Naa turi hundaa'uu barsiiseen gaggeessee siin jedha bara. Barsiisaa gaariidha. Dhiisi. Baay'isee. Barsiisaa jaalalaa ajaa'ibaadha. Hin baatamu hin baatu jireenya. Waa'ee jireenya koo siin galchu siin jedhee. Ah, mucaa kana wajjin Jalqaba jireenya keetuu sirreeffate. Hin sirreeffanne. Gaa'ela dhaabbachuu deemtaa mucaa kana wajjin? Mucaa kana wajjin itti fufuudha deemtaa ta'e amma? Ee maaltu dhufa? Eh? Maaltu dhufa eeyyaa? Kanaafuu bakka buneen achumaatti hafti. Intalli seeraan itti fuune gatteennee jaarsummaadhaan jaarsaan namni hundi ba'ee sirnaan itti fuudhame san dhiisnee suma wanti si jedhe jechuudha. Isaan Akkamitti anaa fi jechuudha? osheetu kan murteessu ta'a. Si ammoo wanni si galchu tokko illee hin jiru. Maaltu akkasii godha si? Gaafa Bakka. maal taatu akka kana taata? Dhumaan taane ani. Anaa fi oshee waan murteessuu qabnu kana. Ati sadaffaan dhuftee jidduu keenya seentee wanni ati nuuf murteessitu tokko illee hin jiru. Akkamitti Anaaf inni murteeffachuu ni dandeenya. Obboleessa kiyya bar. I Isiin know, obboleettii ni kiyya bar. dandeenya. Moor Ragaadha bar. Kottu na bira. obboleessa Ilaa. kee caalaa Kottu gaafa taa'amee nikaan isaanii qara'amu ani bakka saniin ture bar. Achiin jira bar. Dhagaan ture. Isaa'uu nikaa utuu qabaatanii lama sadi ni eeyyama shari'aan. Argattee karaarra deemtanii maaltu oduu isin geessisa. Waa'ee nikaa dhiisi akkuma ati jalqaba turte san mee duuba keetti deebi'ii waan dalagaa turte Hayi, san nin jaaladha yaadadhu. jechaan Okay? ture, ani isaas Anis yoo ta'e. dalaguu danda'a waan akkasii garuu gara fuulduraatti sirraa'uu nin danda'a. Ani Gara ani ani fuulduraatti. dhiira bara. Narraa bareeda bara. Waan barbaade otoo hin godhin Atis narraa dhiira bareeda. bara ka dubartii akkas godhaa turte sun dubartii akkanaati beeytee. Okkoo ati bahiidha bara. Ati bahii jireenya Bahii ijoollee jireenya- kanaa gidduu baduu jira bara waan ati hin beekne baay'eetu jira bara. Hinaaffaa qabda moo akkam isa? Maaliin hinaafa? Aha. Akkamittiin hinaafa? Isi waan hinaafa Eenyutti jirta. hinaafama? Hin beeku ree? Maalitti? Kun hinaaffaa fakkaata. Maalitti Jireenya hinaafa nama dha bara? anaaf inni waliif taaneerra. Ati dhuftee bahiin maali? Maal tolii taatan? Eessatti tolii taatan? Yoom xumuree namichi kun? Wabii Intala tana argaa jirtaati Wabii garuu No, dhugama? no way. miirri duraa sun garuu Koo ani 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 uuma tokko hin taane. Waanuma takka jechuudha. Sii galuu dide. Sittiin hime karaa qajeelloodhaan nama gaarii ta'ee dhufee gaafa jalqabaa asitti bareechee sitti hime. Sii galuu dide. Ila waan ati hin beekne waa baay'eetu jira. Jireenya ijoollee kanaa gidduutti jechuudha. Fatiyaan buneen bakka jiraattu beektaa? Haala isin Wabii keessa jirtu beektaa? wabii sitti himu waan tokko. Lakki. Dhugaa namaa beeki dhugaa namaa ani dhugaa namaa dhaabbadha Kottu. jettaami. Ati Ana yoo taate bakkeedhaa dhuftee bar. Dhadhaabataa dhuftee bar. na dhaggeeffadhu Alaatti jalqaba. Ani mana bunii dhufee jireenya ishee diigee miti ani. Buniin jireenya ishee keessaa baatee anaaf inni agammaattis yoo ta'e normal relationii nuti qabnu jaalala malee waa biraa miti jireenya namaa diignee miti. Kun ammoo Inumaa boqa jaalatta wal jaalatta inumaa yoomidha guyyaan isin eegaltanii. Ani jibbuun illee mana ishee deemee jireenya ishee keessaa baasee miti. Ofii ishee jireenya ishee keessaa kan baate. Anaaf inni ammoo kana duras wal beekna ture. Ana wal haasawuma keessa normal walitti dhiyaanneerra bakka waliif taaneerra. So an jireenya ishee diigee miti mana ishee dhufee keessaa baasee miti jireenya ishee dhiistee ka deemte. Ati iyyuu dhuftee maa buunii jireenya ishee keessatti maaf hin deebisiin? Kan dhuftee ana irratti amma akkas quba qabdu. Kottu na bira. Sitti himaan ture isiinis irra deddeebiidhaan jechuudha. Ila chaansii ittiin fayyadamin ati. Jalumaa hoo jechuudha. Waan inni si gorsu bareechee chaansii ittiin fayyadamin. Isiin gadi baatee jirtii qabdee gara manaan deebiste. Qabdeen galchitu. Hin argine ani. Silaahuu yaadde. Gaafa ishiin baatu mana Maal argeera. akka barbaadde ta'an jirtu, abbaa warraa si dirreetti waamtee akka feete ta'an jirtu, asitti waamtee Haasa'uu wanti mirga jechaan qabna ree? ture si. Wabii, hedduun ajaa'ibda garuu. Maaliif ijoollee kana walitti deebisuun sitti ulfaatee siin jedhan, maaliif? Harkan dha'imee ati garuma sitti toletti harkan Ara dha'im. gara gara natti toletti harkan dhoofne. Akkas fakkaata yaadni Garamitti kee harkan hedduu. dhoofne. Anaaf Sitti sinaaf maan gala ture yaadni kee. No, as sitti maan ture bar. Si dhaabeen bareechiseen sitti maan ture. Gaafsanis sitti meera, okay? Gammachuun nu wajjin dhuftee, cuukkoo nu wajjin nyaattee dhugdee gammachuun Maal irratti gargar baane. No, Amma dhuftee akkamiin si wajjin nyaachaa ture? Maaliif hin taa'ee si wajjin nyaachaa ture? Sababni isaa maalidha? Kan inni si wajjin taa'ee gammachuu qabda ree. maalidha? Maal Beekteerta gammachuu? waan hundayyuu. Hayi, walitti isin heerumsiisuudhaaf, walitti isin fuudhuudha kaayyoon kee. Amma garuu jechuudha. Isa miti. Harka dha'uun dhiisin. Ne, ne, Bunii bira deemtee na caqasi gaa. Ganaan harka dha'an, ganaan miila dhahaayyuu bunii bira deemee yoo jechuudha. barbaadde mataa keessa walitti buusi. Rakkoon I don't qabu inni care. akka barbaadeen godhaan, akkanatti toleen godhan. I don't care jette miti, akkamitti akka care gootu siin agarsiisa. Hayyee. Siin barsiisa jechuudha. Uummata kallee Taa'ee duraa jireenya duuba isaa qabsiisee dhiisi siin tartiiba jedhe qabsiisee wabii. jechuudha. Ilaa, sitti himaa bara, na caqasi, na dhagayaa naatiin jechuudha. Akkan humna fayyadamu nan godhe, akkan ulee kanatti dhimma ba'u nan taasise. Na dhagaa jirtaa miti? So ila Deemi, harkuma namni caba cabaa jirtu sun bunii biratti deemi bakka. Gaafa Waa'ee jireenya jalqaba koo na maal dhiisi bakka. maal jettee dhufte ati gaafa jalqaba? Maal jettee dhufte? Maalidha? Maaltu badeere? Jaalala jettee Maal dhufte? argite qoyee? No, jaalala Lakkii jechaa dhufte bara. jibbaan jedhe. Aha. Wabii, Eh. engada gaafa dhufte naan jettee miti, Eh. akka fedhettis dhufu miilaaniin dhufee baajaajii konkolaataa konkolaataa innis ganaa dhufa, waa'ee sanii sin gashu. Wanti ati gootu amma Sin amma galchu. amma waan sitti himu jechuudha. Bakka. Sin galchuu miti. Eh. Bareechee na galcha jechuudha. Sin gashu. Bareechee na galcha. Waan sin gashine keessa hin galin, dhiisi. Hin baatuun jireenya Hin ijoollee baatu. kanaa gidduu. Wanni si gashu tokko illee hin qabu. Bakka jaalattee jirtaa gurbaa kana? Eh. Itti heerumtaa gurbaa kanatti? Itti heerumuudha edda? Eh. Si Intala ammoo sana kan kaanu hidhu. Lakki, intala sana baastee itti heerumuudha deemta? Sure. Nama Kan kaanu hidhu sammuu si. Ani nikaasii hidhuu miti jechuudha. Ani nama Ilaalcha kana immoo akka jijjiirattee dhuftu illee nama nan beeka. nikaasii hidhu sanii fi siiniis maan taane jechuudha. Isiniin garsiisa ani waan hin godhu jechuudha. Boombii isinitti gadhiisa. Umaadis Na sin gashu ilaaltaa bakka miti. bakka inni Na arginaa gaafsan. Waanii nan godhu Wabiin irraa Na ilaali. callis bakka, natti hin baay'isin. Isa miti bara. Bakka dalagaa teetiin hin beeka. Sa'aatii ati itti baatu ni beeka. Yoon ani bahaa gala sin dhorkin, ani nama miti. Yoo ati gurbaa kanarraa Anna kan naan galle jireenya namaa gidduu. maasii galchu. Akka bar hin ta'u bakka. Hin ta'u. Kun hinaaffaa guddaa si bira jira. Hayi, situu hinaafuu jira. Hin Situu hinaafin. hinaafuu jira. Anumaa inni hinaafne jireenya Ijoollee nama kana keessaa bahetti No, na caqasi. Otoo nama ijoollee fedhe kana wajjiniin walitti ta'uu jira. ijoollee kana otoo walitti araarsuudha qabdu jechuudha. Intala garaadhaa qabdu sanii otoo walitti araarsuudha qabdu dhuftee jaantee akkasii akkasii. Atumti maaf hin sirreessin waan kana? Dhuftee haga amma ana bira dhuftee argana buniidhaa caba cabdu. Sitti mun Bunii jira. bira deemtee maaf Bunii bira waan deemaa jiru. Dhugaadhaafiin harka dha'uu jira. Dhiisi, ati sirrii hin Dhugaadhaafi. jirtu. Ani bakka nageera bakka. Fatisha. Itti heerumtaa gurbaa kanatti? Ani nikaayyuu simannu hidhaan jedhe bakka. Fatisha, xumurtee? Fatu. Fatiyya. Kottu Fatisha. Sitti qoosaan ture. Prankiin isii godhee irraan deeme Fatisha. Maal jechuu? Ila kunoo achi bira. Itti qosaan jira? Bunee kudha ilaalaa wanti oshee achi bira laal, kottu. Kottu kafetii. Fatisha. Wabiin seeda amala akkanaa qaba. Kottu. Fatiini. Kottu kottu. Kottu. Wai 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 wai. Dhiifama dhiifama. Wabii, dhiisime dhugaa. Kottu bakka. Wai, maaf garuu Kunoo isheen maraatu maraattu isa san ta'uu maaf filatte garuu? Fatisha. Ishii wanni biraafu maraattu san ta'uu maaliif filatte garuu? Hayaan akkasitti malee naan Dhugaa imimmaan koo bakka ofiyyuu control gochuu hin dandeenye Dhugaa bara. jiru baruu fi bara. Kottu amma. Wai. Kottu amma kunoo. Abbaan manaa kiyya jettee kaati bu'aa fi turte, jaalallee kiyya kaateettee kunoo Ara dhiisi wabii, dhugaa. kabbadaan as bira dhaabachuu jira. Dhugaa hedduu takka rifadhee jalqaba irratti. Abshira abshira, amma dhiifama naa godhiiti. Prank prank naan hin jedhin, kana dhiisi. Prankiidha, serious. Prank akkam taphadhe? Hin tolaa, maraatummaan namaa tola. Garuu maraatu ta'uu irratti talentii ajaa'ibaa qabda. Kana mirkanaa'ee jira jechuudha. Dhugaa talentii isaa hedduu Kabbadaan jaalladheef. milkoofneera. Fatisha, waan si ajaa'ibu jechuudha. Isuma wajjin mari'adhee namumaati akkana iyyituuf kana jechuudha. Hin bahu irratti du'aattiin heeruma namaati jettu kanaatu si waraabaa ture. Haga kana garaa si jabaata, waan si ajaa'ibu jechuudha. Dhugaa garaa natti jabaa ta'uu isheeti. Gaafan akkasii sireebu, gaafan akkasiitti onnee teessee. Kaameraa waraabda sanuu dhokatteetiin bakka hin arginetti. Dhuftee waan tokko ittiin himtu. Eh? Wabiinis nama dhagaadhaanii deemanii miti beeytee, garuu bakka confuse ta'ee waan itti haasa'u wallaalee. Ai, Si ati maaliif jallista yoo inni akkasitti? Ati carroomaadha baay'ee. Ati jechuudha. Namni akkatti maraattuu fuuldura qabatee. Waay, ani sodaachaa ture, waan si ajaa'ibu jechuudha. Akkanaaf falmataa namni. Sodaatti kan hin jirtu kun shamaraa bara. Wanni akkasii hin safu. Maraatu ta'ee natti dhufee uuyi. Aaraa seetu akka argaa otoo Akkattiin jirtu. siif haasaa jiru hin argitu? Lakki naari. Akkattiin isa haasa'u immoo osoo argu immoo Yaa, hin beekaatti bar kana kana ta'uunis. Bareecheen gaa. Viidiyoon akkanattiin isaa fi dhaabbadhu kana isaaf haasa'u kana hundum gadhiifamuu qabaayyuu. Yaa. Isaa miti bari, jechoonni isin dubbataa turte bar dhakaa caalu, ati dhakaa sanii yaadiin bar. Bunniin immoo kana gadhiifamee arguu qabdi. Situ naan jette bar, situ ni kaanaa godha naan jechaa jirti bar, dhuftee haga kana. Eh? Amaarree. Obboleessaa isaa. Eh? Kana jedha har. Bati, thank you so much. Dhiifama. You are welcome. Eshi. Fixne, xumurre. Xumurre. Amma itti godhu more naa eeyyamte? Eh, ittuma kennu? No, hin barbaadu. Naaf godhi. Ittumaan deebise. Maqaa keetiin, maqaa osheetiin, Oshee maal kun hinaafamu obboleessa kee bara. Eh, maqaa osheetiin saatiin godhameetiin. Ah, Oshee. Hojii eegaatii kabajamtoota hordoftoota keenyaa, an ishee qoruudhaaf jechuudha. Normally intalli kun gurbaa kana hin jaalatti moo hin jaalattu? Yaada akkamii qabdii fi callisanii viidiyoo ma qofa oofaa jiran moo dhugaa wayiitu jira? Waan jiru sana adda baasuudhaaf kanneen ani har'a Fatishaa prank godhe. Egaa akkuma argitanidha jechuudha. Milkaa'ee jira. Akka jaallattu arginee jira jechuudha. Gaa'ela isaanii eegnuure yeroo dhiyootti nu nyaachistanii akka fida. Dukaanii tafa. Bakka. Ganaadha. Afranuu ni nyaadha inshaallah. Eh? Anni afranuu ni kaayiduuf deema bara. Kan kee afranuu nyaadheen achi booda fuudha. Bakka achi booda fuudha. Batii, thank you. Wajjin qalamu. Eh? Moo ni deemta? Amma ni deema, gara dalagaa hin qabaa. Ayyee. Nagee Ciao. ta'e. Ayyee, eshi nagaatti. Oshee, ciao. Amma dalagaa. Dhugaa prankii akkanaa kana. Bakka isi dhagaan illee dha'uudhaaf hedduu natti ulfaate. Kan biraa santu bara tensionii na qabsiisee beekan. Nagaan nagaan oolu. Ciao.